गाय सर रखा हुआ जिला लो माइक्रो इकोनॉमिक्स टू चैप्टर वन ही मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन मार्केट तीरा गाय यूट्यूब चैनल का नरती माइक्रो इकोनॉमिक्स वन ही चैप्टर ही तो कोका से हम चैप्टर ही जात वीडियो हुन दो जेता में असर रज रहा माइक्रो इकोनॉमिक्स वन ही वर ला ले लालू डंडे सु चैप्टर वन ही डाका से हम जाती वीडियो हुन दी यू भगारी ते नो जेता में असर रज रहा भाई ये संपाई यदा ఇలాలుండ గతినన్ సినింజర హర్ అమ్మకవ జిల్లాలు సకన మైక్రో ఎకనామిక్స్ టూ చాప్టర్ వాని మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ మార్కెట్ తిరజచ్చురా ఇగా వర్రి ఛానల్ ఇకన పారాతాతన్ సబ్స్క్రైబ్ గొచ్చురా నక్కసమల్లే లైక్ గొచ్చురా నజజబేసాన బుకేడ బడ్డా జడెన్ సింగా పట్టా యోసిన్ లైక్ గోతన్ యోసిన్ కామెంటీన బర్రేస్తాన నక్కసమల్లే యో సబ్స్క్రైబ్ గోతని రియో తకే జనిబ్ షేర్ గోతన్ ఆనిస్ ఇతిబుపే వీడియో బాయకన జర్ నగర్ గార ఆమిలే నాతావంతేపి అకస్మాత్ ఇలాల్తని బోక బసవంతానే ఛానల్ చే సబ్స్క్రైబ్ కూడా అకస్మల్లే వీడియో కన లైక్ వచ్చుండగతిన ఇక వచ్చినా ఇగళ్ళు కొన్ని మైక్రో ఎకనామిక్స్ తూడ చెచ్చురా వీడియో జల్కబా చాప్టర్ వాని మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ మార్కెట్ జిల్లాల్లో ఇక మార్కెట్ తోట జిరన్ మైక్రో ఎకనామిక్స్ వాని కేసత్తి చాప్టర్ ఫైవ్ పర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ మార్కెట్ ఇలాల్లేరా చాప్టర్ సిక్స్ ఏమో మోనోపోలిస్టిక్ మార్కెట్ ఇలాల్లేరా ఓకేనమ్మా మోనోపోలీ మార్కెట్ ఇలా లేరా చూడ చాప్టర్ సిక్స్ సో మైక్రో ఎకనామిక్స్ వానికే సత్తి అమ్మమ్మో మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇలా లేచురా ఇక వచ్చిన ఇకళ్ళు మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇస్ ఎ మార్కెట్ స్ట్రక్చర్ ఇన్ విచ్ మెనీ ఫిర్మ్స్ సెల్ డిఫరెన్షియేటెడ్ ప్రోడక్ట్స్ ఇక సకన కనడ్డగొడు మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ నాక మీడియం ఇది పర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ రాఫీ మోనోపోలీ మార్కెట్ ఇరా మీడియం ఇరా చూడ గిడ్డుగలేస సానీతి అమలోత పెర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ రా సమ్మతే కవా అమల ప్యూర్ మోనోపోలీ రా సమ్మతే కవా గరు పెర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ స్మితి గుతుమ్మతి మోనోపోలీ సిమ్మో మితి చూడ మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇని ఇస్ ఎ మార్కెట్ స్ట్రక్చర్ ఇన్ విచ్ మెనీ ఫిర్మీస్ సేల్ డిఫరెన్షియేటెడ్ ప్రోడక్ట్స్ ఫిర్మీ బాయ్యతును డిఫరెన్షియేటెడ్ ప్రోడక్ట్ గురుగురు చూడ ఇక అమల్లి అడ్డ మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ జచ్చ డిఫరెన్షియేటెడ్ ప్రోడక్ట్ కనడా ఈ సమాల్ కానీ జరు వాళ్ళని ఇలా తొక్కొని తొక్కొనిసా ఫీర్మోత బాయ్యదు ప్రోడక్ట్ డిఫరెన్షియేటెడ్ తయ్ గురుగురచ్చురా ఇక మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ కన్ డెవలప్డ్ తయ్ ఎడ్వర్డ్ చాంబర్లిన్ ఇవి జో రాబిసన్ బర కొడ సగల సొడ్డమూత కేసర చేచ్చురా దేవర్ డిస్సాటిస్ఫైడ్ విత్ ద ఎగ్జిస్టింగ్ టూ మార్కెట్స్ ఇక నమోని కుళ్ళమాని ఎగ్జిస్టింగ్ టూ మార్కెట్ తీరా రా సాటిస్ఫాక్షన్ ఇనర్గన్నే మాల్ చేచ్చురా పూర్ మోనోపోలీ ఇవి పర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ రా బాయ్ సాటిస్ఫాక్షన్ అయినర్గన్నె మార్కెట్ తీబ్రా మార్కెట్ మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ చేయడం కానీ డెవలప్ కూడా చేచ్చురా వర్రి పర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ ఇవి మోనోపోలీ మార్కెట్ని దే ఆర్ రేర్ టు ఫైండ్ బోజ్ మోనోపోలీ అండ్ పర్ఫెక్ట్ కాంపిటీటివ్ ఆర్ రేర్ టు ఫైండ్ బాయ్ నన్ను ఇంజరని చేచ్చురా ఉగాతి అడ్డుయా రసరీతి బాయిన మార్కెట్ ఎడ్డుర్రత్ కనుజీర్రోలు బాయిన కంజీరు మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇరవంతే మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ కేసత్ ఎగ్జాంపుల్ నిజరని ఫర్నిచర్ జ్యువెలరీ లీజర్ గుడ్స్ బర్బర్ షాప్ రెస్టారెంట్ బ్యూక్స్ మగాజిన్ ఫిల్మ్ అండ్ మూవీస్ బోతిల్ డివేటర్ సాంకు ఫక్కేత ఫిర్మత మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇది కుమ్మాల్లా ఫక్కేయ మన్ని ఫర్నిచర్ ఇది ఒక్కో మన్ని ఈముఖ వచ్చేది ఒక్కో అక్కమిత్తి మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇది ఉడండే మన్ని జ్యువెలరీ తగ్గుతో అక్కమిత్తి మోనోపోలిస్టిక్ కాంపిటీషన్ ఇది ఉడండే కంజర్ ఫక్కేయని సినిమా మన్ని ఫర్నిచర్ వచ్చేదో డాబ్బాన్ని సోఫా వంశతో డాబ్బత సోఫా వంశ కంబిరారా ఫిర్మీన్సా డిఫరెన్షియేటెడ్ ప్రోడక్ట్ ఏసా చూడ ఫక్కేయ ఫిర్మీన్ మకాన్సా ఏ జరమస్ సోఫా వంశవతే ఫిర్మీన్ మకాన్సా డి జరమస్ సోఫా వంశవతే గరు కలరీ సోఫాతి క్వాలిటీ సోఫాతి వాంత గరగరాతి వల్చాల కనాఫు సిమిలారీ దగ్గరు డిఫరెన్షియేటీ చూడ సిమిలర్ ప్రోడక్ట్ ఇసు డాబ్బాన్ని ఏ జరమస్ డాబ్బాన్ని బి జరమస్ లమాన్సానే సోఫాడు మొజ్జతు గరు డిఫరెన్షియేటెడ్ ఇచ్చు మళ్ళా క్వాలిటీ వల్చాలా కలరీ సోఫాస్ని వల్చాలా స్పాంజిని సఫా చేయడం గరగర తోడండావన కసీ తెచ్చురా పక్కన రేస్తురా అంతేరో మన్ని జాత తక్కువ బర్గరీ రేస్ బర్గరీ గురుగురవుతే మన్ని జాతాన్ని కంపరాస్ బర్గరీ గురుగురవుతే బర్గరీ బర్గరీ రుమా గరు గరగరుమా క్వాలిటీ బర్గరీ సుని సాజీ బర్గరీ సుని ఇంపుతి బర్గరీ సుని కేసత్తి పయ్యడమని వాత తొక్కు తొక్కు గర్గర్ వల్చాలు ఇచ్చుడు కనా డిఫరెన్షియేటెడ్ కని జరం వానుమా వాళ్ళ పక్కాతా వానుమా మకాన్సా తొక్కుతే గరు డిఫరెన్షియేట్ కూడా నీటి వేసు ఇచ్చుడు అక్క సరే తక్క సీ గలుగ నంబర్ వాడు ఇక పక్కేనా అక్క చాలు కన్నమా గలు వానుమా వాళ్ళ పక్కాత మకాన్సా సో
firmiin ee soofaadhuma gurguraa, firmiin bii soofaadhuma gurguraa, firmiin baay'eetan soofaa gurgurantu jira. Garuu aan isaanitti wal dorgoman kwaalitii isaaniitiin, kalarii soofaatiin, istaayiliitii gara garaatiin inni tokko beeksisa soofaa sunii beeksisa hojjechuudhaan warra kaan caalaa jechuudha. Warra kaan caala gabaa fi tarkisa kanaaf diferenshiyeetid piroodaakta kan jedhamu. Akkasuma reestoraantiis yoo ta'e inni tokkos bargerii oomisha yoo ta'e firmiin kan biraas bargerii oomisha yoo ta'e magaalaa Finfinnee keessaa manni bargerii itti gurguramu baay'ee jira. Garuu garaagarummaa qabu. Kanaaf diferenshiyeetid piroodaakta kan jedhamu. Inni tokkos bargeriidhuma, inni tokkos bargeriidhuma. Maqaansaa garaagarummaa qabu. Garuu saazii isaatiin, qulqullina isaatiin, wantoota garaagaraatiin garaagarummaa waan qabuuf diferenshiyeetid piroodaakta kan jedhamu jechuudha. Tansuudhaan kaaraakteristiikii monopolistii kompiitishinii ilaallu. Egaa monopolistii kompiitishiniin firmii tokkoffaa manii seelariidha. Firmoota baay'eetuun jiraataa jechuudha monopolistii kompiitishiniin. Inni taanu piroodaaktii diferenshiyeeshinii jira. Akkuma manneen piroodaaktii diferenshiyeeshinii jechuun kan garaagarummaa wayii uumuudhaan gabaa ofitti harkisuudhaan piroodaaktii diferenshiyeeshinii jira jechuudha as keessa. Akkuma fakkeenya dura isinii fudhatee manni bargerii itti gurguramu reestoraantii baay'ee jira magaalaa tokko keessa. Garuu piroodaaktii sun isaanii irratti diferensii wayii uumu. Fakkeenyaaf saayizii bargerii sunii dabaluudhaan yookiin immoo wanta bargerii sun keessatti waan moor minyaa wayii inputii wayii keessatti dabaluudhaan yookiin gosa daabboo bargerii sunii fayyadamanii jijjiiruudhaan istaayilii adda addaatti gochuudhaan itti wal dorgomu jechuudha. Kanadha piroodaaktii diferenshiyeeshinii jechuun kanadha monopolistii kompiitishinii keessatti. Nettaan firii intirii inda egziit. Egaa dhaabbanni tokko monopolistii kompiitishinii ta'uu eegaluudhaaf bakka ulaagaa guddaan isatti cimee seenuu bira akkasuma jiru. Kanaafuu firii intirii inda firii egziitiidha. Firmiin tokko gara monopolistii kompiitishiniitti seenee warra kanaan dura jiran dorgomuudhaaf salphaadha jechuudha. Achi keessaa bahuudhaafis immoo salphaadha. Garuu yeroo piyuur monopolii irratti firii intirii inda egziitii miti. Fakkeenyaaf yoo yaadattanii maayikroo ikoonoomiksii waan chaapter 6 firii monopolii yeroo barannu intirii inda egziitiin baay'ee ulfaataadha. Seenuudhaaf ulaagaa ciccimaatu jira. As keessa monopolistii kompiitishiniin garuu firii intirii inda egziitiidha jechuudha. Assamshinoota ilaallame. Assamshinoota monopolistii kompiitishinii inni jalqabaa akkuma amma jenne there are large number of sellers in the buyer. Kan bitus kan gurgurus baay'ee jira. Firmoota baay'eetu jira jechuudha. Uummannis immoo egaa baayeriinis immoo baay'eedha. But not as large as perfect competitive in the product group. Kan bitu kan gurguru baay'ee yoo ta'u malee baay'inni isaa akka perfect competitive sunitti baay'ee miti. Amma tokko baay'inni firmoota baay'inni warra product kana gurguranii hamma perfect competitive sun hin baay'atu. Garuu baay'eedha jechuudha. Innittaan differentiated product and yet close substitutes. Firms get certain monopoly power to set price of their product. As keessa differentiated product dha garuu close substitute dha. Asirratti sirriitti akkasii galuun barbaada. Egaa firmoonni anitti wal dorgoman product differentiation dhaanidha jedheera monopolistic competitionii keessatti. Fakkeenyaa fi dhaabbileen bishaan oomishan bishaan Abisiiniyaa jira, bishaan Yees jira, bishaan Gold jira. Isaan kun amma monopolistii kompiitishinii dhaabbileen kun. Kanaafuu piroodaaktii isaanii irratti diferensii wayii uumuudhaan wal dorgomu. Fakkeenyaaf istaayiliidhuma aayilaandii isaanii irratti, waanuma aayilaandii isaanii irratti barraa'u irratti beeksisa garaagaraa hojjechuudhaan. Fakkeenyaaf dhaabbanni bishaan Gold beeksisa hojjetee yeroo ta'e, kana jechuun piroomooshinii televizyiinii irratti hojjechiifatee yeroo ta'e, dhaabbanni Abisiiniyaa immoo piroomooshinii hin hojjechiifanne yoo ta'e, sababa piroomooshinii suniitiin gabaa caalu argataa jechuudha. Yookiin immoo bishaanicha keessatti wantoota itti makamuu qabu niwutiriyeentii garaagaraa inni tokko itti maka yoo ta'e, inni tokko itti hin makne yoo ta'e, kanumaan gabaa caalatti ofitti harkisaa jechuudha. Piroodaaktii diferenshiyeeshinii jechuun kanadha. Lamaan isaanii bishaanuma, bishaan Gooldis bishaanuma, bishaan Abisiiniyaas bishaanuma. Garuu piroodaaktii diferenshiyeeshinii baay'ee wayii argachuudhaan itti wal dorgomu jechuudha. Differentiated product and yet kilo substitute dha. Fakkeenyaa fi dhaabbanni bishaan Gold bishaan isaatti kwaalitii ajaa'ibaatiin yoo qopheesse bishaan sun gurguree Abisiiniyaan immoo bishaan isaa amma Gold sun kwaalitii hin qabu yoo ta'e qabata kwaalitii suniitti birrii gar malee dabala yoo ta'e Gold kilo substitute dha waan ta'eef namni Gold irraa bituu dhiisee gara Abisiiniyaa deemuu danda'a jechuudha. Garuu hamma tokko immoo gatii murteessuu hinuma jira as keessatti. Monopolistii kompiitishinii keessatti hamma puur monopolii sun gatii murteessan malee gatii hinuma murteessu.
kualitii caalotti dhiyeessuudhaan bifa namni barbaaduun caalatti dhiyeessuudhaan gatii amma ta'e dabaluu danda'u. Firmii warra kaan caala gatii dabalatanii gurguruun waanuma jiru as keessatti garuu gatii garmaleen dabala yoo ta'e jedhee kiloo sabsidiitiin firmoonni biraas kan isaan dorgoman jiru waan ta'eef isa gatii dabale dhiiseetiin namni isa kan biraarraa bitachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu amma tokko gatii nama murteessu amma tokko gatii nama dabalu garuu garmalee yoo dabalan kompiititeroonni jiru waan isaan dorgomaa jiran jiru waan ta'eef namni isa gatii dabale dhiisee isa gatiin dabale bira dhaquu danda'a jechuudha. Garuu kwaalitii sirriitti dabalee maal jedhee gatiis immoo amma ta'e madaalawaadhuma warra kaan irra dabale yoo ta'e inni gurgurataa jechuudha firmiin tokko. Firmis gees sertee monopolii paawar tu seet piraas oof zeer piroodakt amma tokko piraasii murteessuun monopolii paawarii amma tokko hin qaba. Garuu akkuma arge immoo gatii dabala yoo ta'e namni filannoo biraa oopshinii biraa qaba waan ta'eef bishaan gold qulqullina bishaan isaa sirriitti eegsisee gatii garmalee guddiseen gurguroodha. Namni bishaan yes bishaan abisiinaa kan biraa bitachuu danda'a waan ta'eef isarraa hin bitu. Garuu immoo waanuma amanamaa ta'e qulqullina addaa ta'e isarratti dabalee piroomooshinii hojjetee fi piroodakt difireenshiyeeshinii kana fayyadameetti akka bishaansaa warra kaan irra caalu gochuudhaan birrii xinnoo dabaluu danda'a. Fakkeenyaaf bishaan liitiriin lama inni tokko birrii 20 ta'e inni tokko 25 birruma xinnoo wal caale kanaaf jecha namni isa sun dhiise namni hundi isa 25 sun ta'e waan 25 ta'eef dhiise isa 20 hin goru amma tokko piroodakti difireenshiyeeshinii kana inuma gurgurata. Garuu qabatan qulqullina isaa eegsetteedheetiin bishaan liitiriin lama kana iddoonni kan birrii 20 gurguraaru inni tokko birrii 50 hin gurguraa gabaadha baachuu. Kanaafuu amma tokko gatiinuma dabalata garuu garmalee immoo dabalate namni isarraa hin bitu jechuudha. Piroodakti difireenshiyeeshiniin gatii dabaluuf inuma fayyada. Noo aayidentikaal or istaandardaayizidi piroodaktidha. Firmoonni monopolistik kompiitishinii kan isaan dhiyeessan similaar piroodaktiidha malee aayidentikaal piroodaktii miti. Asirratti sirriitti akkasiniif galu kanan barbaadu. Perfekt kompiitiitivii keessatti aayidentikaal piroodaktii dhiyaata. Homoojiinas piroodaktii dhiyaata. Piroodakti guutummaatti wal fakkaataa ta'e kan garaagarummaa tokko hin qabne jechuudha. Monopolistik kompiitishinii keessatti garuu piroodaktii aayidentikaalii ta'e osoo hin taane piroodaktii similaar ta'etu dhiyaata. Similaar kiloo sabsitiyuut kan ta'e garuu piroodakti difireenshiyeeshinii kan qabu jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan yeesii fi bishaan gold similaar piroodaktiidha garuu aayidentikaalii miti. Maalaa dhaabbata garaagaraatu oomishee. Yookiin mineraalii keessatti fayyadaman irratti garaagarumaatti xinnoo jedhamtu yoo nama qabaata jechuudha. Kanaafuu similaariidha malee aayidentikaalii miti. Inni ittaan ease of entry and exit. Ka firmii haaraan tokko gara monopolistik kompiitishiniitti seenuudhaaf salphaadha jechuudha. Keessaa bahuufis salphaadha. Long run normal profitiidha. Egaa long run irratti economic profitii hin argamu. Monopolistik kompiitishinii keessatti long run irratti normal profitiitu argama. Objective of firm is profit maximization jedha. Inni kun egaa maarkettii hunda keessattuu perfect competitive isaa ta'u monopolis haa ta'u monopolistik kompiitishinii isaa ta'u objective of the firm is profit maximization. Kan itti aanu firm is assumed to be as if they knew their demand cost curve with certainty. Egaa firmoonni hundiyyuu demand curve isaanii cost curve isaanii sirriitti beeku jedhamee jedhaan assumed ta'u firmoonni monopolistik kompiitishinii keessa jira hundi isaanii iyyuu demand curve isaanii cost curve isaanii sirriitti beeku jedhamee assume ta'a. Both demand and cost curve for all products are uniform through the output group. Firmoonni output group tokko keessa jiran demand curve isaanii cost curve isaanii uniformidha. Output group jechuun maal jechuudha kan jedhu ittaan isinii ilaalla. Product differentiation. Process of making product appear different from other products. Egaa product differentiation jechuun akkatti dhaabbanni tokko piroodaaktiisaa piroodaaktii warra kaanii irraa addatti godhudha jechuudha. It is accomplished by producing products that have distinct positive identity in consumers' mind. Egaa piroodaaktii differentiation jechuun maarketti baawarii argachuudhaa fi dhaabbanni tokko yookiin konsumeriin akka piroodaaktiisaa sun jaalatee fitu gochuudhaa fi piroodaaktiisaa sun amma tokko different gochuudhaaf yaalaa jechuudha. Fakkeenyaaf biyya kana keessaa Itoophiyaa keessa dhaabbanleen bishaan Ayilaandii oomishan baay'eetu jira. Yes jira, Abisiiniyaan jira, bishaan gold jira, bishaan hedduu jira. Egaa piroodaaktii isaanii kana akka ta'e godhaniitiin akka namni bituu akka uummanni isaanii sun addatti jaalatee bituu fi piroodaaktii isaanii sun difireenti gochuu yaalu jechuudha. Kun istaayilii ittiin Ayilaandii dhuma isaanii oomishan irraa ka'uu danda'a. Beeksisa hojjetachuudhaan ta'uu danda'a.
nuyi dura yentee adda addaa kan dhaabbanni inni kaan ittiin dabaletti dabaluudhaan ta'uu danda'a. Prodaaktii isaanii sun consumers maayindii keessatti sammuu fayyadamtootaa keessatti sammuu uummataa keessatti prodaaktiin isaanii sun baay'ee gaariidha jedhamee warra kaanirra akka jaalatamu gochuudhaaf sistema kana fayyadamu jechuudha. The goal of product differentiation is to achieve market power. Egaa product differentiation market power argachuudha. Egaa firmiin tokko jaalatame yeroo ta'e uummanni firmii tokko jaalate yeroo ta'e dhaabbilee bishaan oomishan hunda keessaa fakkeenya dhaabbata bishaan gold uummanni jaalate yeroo ta'e bishaan gold warra kaanirra gaariidha jedhee uummanni yaaduu danda'e yeroo ta'e dhaabbanni bishaan gold market power argata jechuudha. Gatiin masaallee amma tokko warra kaanirra dabalee gurgurachuu danda'a. Maallaqa uummanni gaariidha dhiyee waan jaalateef gatiidhoo madaalawaa ta'een xinnoo warra kaanirra yoo dabalee uummanni nu habita. Dabalataan immoo baay'ees gurgurata. Kanaaf market power jechuun egaa dandeettii gatii murteessuuti. It changes the demand curve from horizontal to downward demand curve. Egaa sababa product differentiation kanatti markettiin dimaandiinsa downward slooping ta'a jechuudha. Perfect competitive keessatti dimaandii firmii horizontal dimaandiidha jenneerra as monopolistic competition keessatti garuu downward slooping demand curveedha. Sababa maaliitiin downward slooping demand curve ta'e sababa product differentiation kanattidha jechuudha. Egaa product differentiation kun gosa lama jira. Real product differentiation fi fansaid or spurious product differentiation jedhama. Real product differentiation jechuun products differ in terms of their inherent characteristics such as inputs used, location, service, etc. Example, shampoo with and without conditioner. Egaa real product differentiation kan jedhamu dhaabbanni tokko fakkeenya product isaa differentiate gochuudhaa fi isuma dhugaa differentiate godhaa jechuudha. Yookiin inputitti fayyadamu, location isaa yookiin service isaa waan garaagaraa jijjiiruudhaan real product differentiation itti uuma. Fakkeenyaaf shampoo with and without conditioner. Shampoon tokko kondishinerii malee oomishamaa ta'e dhaabbanni biraa immoo shampoo isaatti kondishineriitti dabaluudhaan yoo oomishan more jaalatamummaa isaa dabalaa dhugumaan real product differentiationidha jechuudha. Product isaa sun warra kaanirra adda akka ta'u warra kaan caalaatti akka jaalatamu godha jechuudha. Impatiitti fayyadamu lookeeshinii sarvisii isaa yeroo jijjiiru real product differentiationii jedhama jechuudha. Fansaid or spurious product differentiation kan jedhamu immoo products are the same but producers convince customers that their product is different. Fansaid or spurious product differentiation kan jedhamu kun immoo produktiidhuma wal fakkaataa ta'e garaagarummaa hin qabne dhaabbileen produktii sun oomishan akka adda ta'e fakkeessu jechuudha. Akka waan inni difireensii qabu fakkeessu garuu produktii sun dhuguma difireensii ta'e miti. Produktiin sun warra kaanirraa dhuguma difireensii ta'e osoo hin taane sammuudhuma fayyadamtootaa keessatti sammuu uummataa keessatti prodaaktiin isaanii akka waan adda ta'e fakkeessu. Akkam godhaniiti fakkeenyaaf beeksisa fayyadamanii advertisement, paakeejiing, diizaayinii, biraand neemii wantoota kana fayyadamuudhaan adda fakkeessu jechuudha. Fakkeenyaaf dhaabbanni spring water oomishu, dhaabbanni bishaan yeesii fi abisiiniyaa bishaan wal fakkaataa dhiyeessuudhaan istaaliidhumatti haalaan diizaayinii oomishan. Istaaliidhuma barreeffamoota garaagaraa aayilaandii isaanii irratti barreessanii laxxaban jijjiiruudhaan diizaayinii isaanii yookiin biraand neemii isaanii guddisuudhaan yookiin immoo dhaabbanni inni tokko TV irratti beeksisa hojjechuudhaan piroodaaktii isaa suniif akka piroomooshinii TV hojjechuudhaan piroodaaktiidhuma garaagarummaa tokko illee hin qabne akka waan inni warra kaanirra garaagarummaa qabu fakkeessuudhaan akka waan inni warra kaanirra fooyyee qabu fakkeessuudhaan gurgurachuun fansaid or spurious product differentiation jedhama jechuudha. Egaa product differentiation gosa lama jira. Real product differentiation fi spurious product differentiation. Real product differentiation garaagarummaa isuma dhugaatii impatii fayyadamu irratti location yookiin servisii waantota kana jijjiiruudhaan product differentiation dhufudha. Fansaid or spurious product differentiation kan jedhamu garuu produktiidhuma wal fakkaataa ta'e garaagarummaa tokko illee hin qabne dhaabbileen produktii sun oomishan akka waan inni garaagarummaa qabu fakkeessuudhaan gurguratu beeksisa isaaf hojjechuudhaan paakeejiingii yookiin diizaayinii dhumatti wanticha ittiin gurguran jijjiiruudhaan maloota garaagaraa fayyadamuudhaan akka waan adda ta'e fakkeessu jechuudha. Taasisuudhaan dimaandiidhaan riivinii faankishinii alaalluu monopolistii kompitishinii keessatti.
firm gains certain monopoly power through product differentiation. This results in downward sloping demand curve. Ega sababa product differentiation ikanati monopolistic competition ikesat firmin monopoly power hammato kokab garu akasa monopoly market suni monopoly power guddan kabu garu hammato ko monopoly power ikaba kana yechu hammato ko gati murte sudan da gati products murte sudan da chu ప్రోడక్టింగ్ తక్కువ వర్రకాని రోయ్య కబజరే ఉమ్మన్ అమని రోదే ప్రోడక్టింగ్ తక్కువ డిఫరెన్షియేట్ వర్రకాని రోయ్య కబాచు సబీకమే రోదే అమ్మతో గతి తిడబలచ్చు రండ అమ్మతో మొనపోలీ పవర్ కబాచు సవకనాతి డిమాండ్ కర్బీన్సా డౌన్వర్డ్ స్లోపింగ్ డిమాండ్ కర్బీ కబాతాచ్చు మర్జినల్ రివెన్యూ ఈస్ ఆల్సో డౌన్వర్డ్ స్లోపింగ్ బట్ ఈస్ లెస్ దాన్ ద డిమాండ్ కర్బ్ ఇక monopolistic competition ke sath marginal revenues as downward sloping idagaru marginal revenues less it is demand curve marginal revenues as downward sloping gir matao male demand curve idagadidach the firm did not lose its entire customers through price rise even though some of them may switch to its competitors product ega firm in the product sa differentiate gochurani yo gati dabale price it in product sa sun gurgur yo dabale guutummaan guutuutti kostamer isaa sun hin dhabu garuu amma tokko hin madhabuu danda'a fakkeenyaafi akkuma dura sinii kaase dhaabbanni bishaan gold prodaaktii isaa sun baay'ee gaarii gochuudhaan differenshiyeet gochuudhaan waaluu wayii aadaatti gochuudhaan beeksisa faa tiivii irratti beeksifachuudhaan akka namni baru gochuudhaan erga prodaaktii isaa sun differenshiyeet gochuuf yaalee yookiin immoo erga differenshiyeet godhee booda bishaan isaa irratti liitirii shan irratti ఓకే లీటరీ లమరత్ బ్రీ షాన్ బ్రీ కుడ అండ బలచ్చు రండ బిషాన్ ఎస్ బ్రీ డిగ్డమ ఎరో గుర్కురమత్ గోల్డమ్మ బ్రీ డిగ్డమ్ షాన్ ఫాస్ ఒడ్డమ ఫా గురచ్చు రండాచు ఎరో కన గొడుత్తి గూతుమ్మత్ నమ్ని డ్ర గోల్డ్ ఫయ్యడమస్ ఈసే గర ఎస్ ఫయ్యడమత్ తిండర్పు వాంగతి ఇండబలే ఫచ్చు సాబ్నిస ప్రొడక్ట్ డిఫరెన్షియేషన్ వర్రకాన రఫో ఎస్ ఏతనిన్ అమ్మతొక్కు బేక్సత్ బేక్సే వాంతత గర గర గొడి వర్రకాన రఫో ఎస్ ఏత నైని బ్రీ కన డబలే వాంతేవి నమ్ని నుమ బితాచు garuma baayina ma wan tajabitu rachu randa sababni sa namni optioni bira qaba bishan yes jira bizini anjira hambran bira bitachu randa wan tef optioni wan qabu namni dura goldin bitatu zon hinira tachu garu gutumman gututtimmo sadi sani ambira qaba bitun jal qabani small rising price results in large volume quantity demand ega yero firmin tok product sa differentiate gochuran price sa dabalu demand in namni wansum bitu kaumo ni rata chura gurgurachu no gurgurata garu yero price in dabalu demand in rata be kamara ga monopolistic competition ke sathe ma firmi baaye tu jira producti similar ta isun ganesu firmi baaye jira wante bi ni tok product sa differentiate gochuran gati yo dabalu demand in namni product sunib ka bon rata mala isa gatiin dabale irraa dhaqee bitata waan ta'eef namni the demand curve is highly elastic but not perfectly elastic because of the existence of large number of firms producing closely substitute products ega demand curve monopolistic competition keessatti elastic dha garu perfectly elastic miti sababa maaliitini ega monopolistic competition keessatti firmota baay'ee jira closely substitute product dhiyeessu namni optionii garaa garaa qaba jechuudha yoonni tokko garmalee waddacha isa tokko irraa bitachuu danda'u flatter demand curve compared to pure monopolistic and steeper compared to perfect competition egaa demand curve kan monopolistic competition yoo pure monopoly faana madaalle flattiidha yoo perfect competition faana madaalle immoo steepiidha steeperiidha jechuudha isa kana giraafii isaa kaasaa ilaallaa rakkoon qabu actual sales in the perceived demand curve jedhu kuni egaa demand curve lamatu jira monopolistic competition keessa inni tokko perceived demand curve yoo ta'u inni tokko immoo actual sales or market share demand curve jedhama asuma giraafii kana irraa ilaalluu dandeenya egaa dd kan jedhu kun small letteriidhaan kan barraa inni diimaadhaan jiru kuni perceived demand curve yoo ta'u inni dd capital letteriidhaan barraa yeroo inni kun immoo actual sales or market share demand curve jedhama mee garaagarummaa isaanii haalaallu
perceived demand curve. This represents the seller's or producer's expectation of how much consumers will demand their product at different price levels by assuming price of other firms as constant. Ega perceived demand curve chuni kono sa DD small letter yam barra sa dima kanada kun hiksa expectation I firmin tokko qabura chura demandi umanni at price garagara ratti uumanni piraasii gara garaa irratti kuwaantitii hamma kanaa narraa bituu danda'a jedheetiniin dimaandi karbii firmiin tokko ekspekti godhee jirudha. Dhugaas ta'uu danda'a, sobas ta'uu danda'a. Akchuaalii miti waanta kun. Persiif dimaandi karbii jechuun ekspekteeshiniidha. Fakkeenyaafi kun dimaandi karbii kanarratti yoo piraasiin koo hamma kana ta'e piraasiin iddoo kana irra ta'u kuwaantitii kiwiinootii kana nan gurguradhaadhee ekspekti godhaa jechuudha firmiin. Yoo piraasiin koo iddoo kana P1 irratti yoo ta'e kuwaantitii Q1 nan gurguradha. Yoo piraasiin koo P2 ta'e immoo kuwaantitii amma iddoo kanaa jiru nan gurguradha jedhanii expect godhaa jechuudha. Kun expectation firmiiti malee dhugaadha jechuu miti. Perceived demand garbeedha. Akkuma maqaa isaarraa argitan demand karbii firmiin tokko bisa dursee expect godheeru jechuudha. Uummanni amma kana sarraa bituusuu danda'a, sarraa bituu dhiisuu danda'a yookiin immoo demand karbii inni ofiisa expect godhe kanarratti uummanni sarraa bituusuu dhiisuu danda'a jechuudha. Kun expectationidha. The perceived demand curve may not always match the actual market demand. Actual market demand match gochuu dhiisuu danda'a. Maalla waan firmiin tokko expect godhe yookiin immoo hawwee jirudha jechuudha. Firmiin tokko yoon piraasii koo mana godhe uummanni manaan irraa bitaa, yoon piraasii koo mana godhe immoo uummanni manaan irraa bitaa dheetiniin dimaandii firmiin dura ekspekti godheedha jechuudha. Actual sell dimaandii karbiin garuu isa dhugaa lafarra jiru isa uummanni firmii sun irraa bituu fedha qabu ittiin bituudha jechuudha. This represents actual quantities that consumers are willing and able to purchase at different price levels in the real market. Kun actually amma uummanni prodaaktii sun firmii sun irraa ittiin bituudha. Actual sales or market share demand curve jedhama. Diidinni kaapitaaliin kun jechuudha. Yoo piraasii isaa P1 godhe firmiin uummanni inuma irraa bitaa jechuudha. Amma iddoo quantity Q kanatu irraa bitama. Yoo quantity piraasii isaa P2 ta'e immoo teema kanaan dhumne quantity amma iddoo kana jirutu bitamuu danda'a jechuudha. Garaagarummaan isaanii kan biraa perceived demand curve'iin firmiin tokko uummanni amma kana narraa bitadhe yeroo expect godhu by assuming price of other firms as constant. Piraasii firmoota biraa akka konstaantii ta'etti piraasiin firmoota isaan dorgoman warra kaanii akka hin jijjiiramnetti tilmaamuudhaanidha. Perceived demand curve'iin. Actual sell demand curve'iin garuu piraasiin firmoota biraa konstaantiidha jedhee assume gochuudhaan osoo hin taane akkuma piraasiin kan isaa jijjiiramu Piinootti irraa P1tti, P1 irraa P2tti piraasiin firmisa tokko yeroo jijjiiramu piraasiin firmoota biraa sinuma jijjiirama yaada dhuguu dhala malee actual sell demand curve'iin akka piraasiin firmoota biraa konstaantii ta'e wayiitti assuum godhe miti. Kanaafuu actual sell demand curve yookiin immoo market share demand curve kan jedhamu demand curve isuma dhugaa ta'ee isattiin firmiin sun ittiin gurguruu danda'u waan uummannis ittiin irraa bituu danda'udha jechuudha. Kun akkasiin galuuf akka perceived demand curve yoo ilaallee firmiin hundiyyuu perceived demand curve garaagaraati kan inni qabu. Kun maallaa piraasii yoo ta'u firmoota warra kaanii akka konstaantiitti consider godheera waan ta'eef yeroo firmiin inni tokko gatii hir'isu firmoonni warra kaan garuu gatii hin hir'isanii yaadadhuun assuum godha jechuudha. Actual sell demand curve garuu yeroo firmiin tokko piraasii yookiin gatii ittiin prodaaktii sun gurguru hir'isu firmoonni warra kaanii sinuma hir'isu jedheetiniin piraasii warra firmoota kaanis vaaraabiliidha. Manuma jijjiirama yaadadhuunidha waan ta'eef actual sell demand curve kan dhugaa ta'eef kanuma ittiin gurguramuu danda'udha jechuudha. Firms often devote considerable resources to differentiate their product from their competitors through devices such as quality, industrial variation, warranty, special service, features and product advertisement. Egaa monopolistic competition keessatti firmoonni kan isaan wal dorgoman product differentiationidha. Product isaanii sun amma tokko differentiate godhu jenneerra. Egaa product kana yeroo differentiate godhu beeksisa hojjechuu danda'a, dizaayinii garaagaraa jijjiiruudhaan ta'uu danda'a. Akkaataa garaagaraatiin piroodaaktii isaa differentiate gochuuf yaala firmiin tokko jenneerra. Egaa firmii isaa kana yeroo differentiate godhu
egaa prodaaktii isaa kana yeroo differentiate godhu prodaaktii isaa kana differentiate gochuudhaaf koostii baasuu qaba. Cost of product differentiation jira jechuudha. Kanaafuu the preferred faces a new type of cost called selling cost or cost of product differentiation. Egaa cost of product differentiation kun monopolii maarketii keessan jiru perfect competitive keessan jiru monopolistic competition keessatti garuu prodaaktiin differentiate ta'a waan ta'eef cost of product differentiation jira jechuudha. Egaa firmiin tokko prodaaktii isaan ittiin differentiate godhu advertisement hojjechuudhaan yeroo ta'e warra TV irratti promotionii yookiin advertisement isaa hojjechuuf gatii kanfaluu qaba. Kanaafuu koostiidha jechuudha kun firmii suniif. Average in the marginal selling cost curve of monopolistically competitive firm of U-shape. Egaa average selling costinis marginal selling costinis U-shape qaba jechuudha monopolistic competition keessa. Sababni isaas economies in the diseconomies of scale of selling activity dha. Egaa economies in the diseconomies of scale jechuun maal jechuudha kan jedhu microeconomics waan keessatti ilaalleerra. Warri biroo isaan warra isaan hin ilaalle dhaqxanii isa ilaaluu dandeessu. Egaa iddoo microeconomics waan hin baratiin microeconomics tuu isaa qofa ilaala yoo ta'e namni tokko isaan galu. Kanaafuu viidiyoon hojjetame chaanaluma kanarra jira waan ta'eef microeconomics waan chaaptarii tokko amma jaatti kan jiru hundayyuu dura isaa ilaala fixaati kananatti darban isiniin jedha. Egaa yeroo as deebinu monopolistic competition keessatti firmiinii koostii kan biraa cost of product differentiation yookiin immoo selling koostii qaba jenneerra. Kanaafuu total koostiin production koostii fi selling koostiidha jechuudha. Selling koost jechuun cost of product differentiationidha. Sababa prodaaktii sun differentiate ittiin godhuun koostiin inni baasu selling koost yookiin cost of product differentiation jedhama jechuudha. The concept of product group in industry. Egaa product group jechuun fi industry jechuun maalla garaagarummaa isaa kan jedhu akkuma microeconomics 1 chapter 5 fi perfect competitive keessatti ilaalle. Egaa firmoonni perfect competitive keessa jiran baay'een isaanii iddoo tokkotti industry uumu industry jedhamu jenneerra. As keessatti immoo firmoonni monopolistic competition keessa jiran baay'een isaanii product groupiidha kan isaan uuman. Industry is a collection of firms with identical product. Egaa perfect competitive marketing identical productiidha. Product guutummaan guutuu tokko ta'e almost tokko ta'e product identical ta'e product homogeneous ta'e dhiyeessu jenneerra. Kanaafuu firmoonni identical product dhiyeessan kun baay'een isaanii iddoo tokkotti maal jedhamu industry jedhamu. Kun perfect competitive keessattidha. As monopolist competition keessatti immoo product group is formed by lumping together firms producing similar products but not identical which are close substitute. Egaa monopolistic competition keessatti immoo firmoonni kan isaan oomishanii identical product osoo hin taane similar productiidha. Kanaafuu kan isaan oomishan identical yookiin immoo homogeneous product miti jechuudha. Yeroo similar productiidha. Product differentiation jira waan ta'eef amma tokko garaagarummaa product isaanii gidduu waan jiru. Similaariidha malee identical miti jechuudha. Kanaafuu firmoonni similar productii dhiyeessan kun monopolistic competition keessatti iddoo tokkotti product group uumuu jechuudha. Perfect competitive keessatti industry yoo ta'u monopolistic competition keessatti immoo product groupiidha jechuudha. Formed by lumping together firms producing similar products. Kanaafuu garaagarummaan industrii fi product groupii kanadha jechuudha. Industriin perfect competitive keessatti uumama. Product groupiin garuu monopolistic competition keessatti uumama. Industriin firmoota identical product oomishaniin uumama. Product groupiin garuu firmoota similar product oomishaniin uumama. Close substitution can be two types. Egaa close substitute oomishu yeroo nu monopolistic competition keessatti firmoonni kun similar product yeroo dhiyeessanii prodaaktiin isaanii close substitute jenneerra. Egaa baay'ee walitti siquudha. Garuu guutummaatti immoo tokko miti. Sababiinsaa product differentiation jira waan ta'eef guutummaatti tokko miti. Garuu close substitute jenneerra. Close substitute kun immoo gosa lama technological substitute fi economic substitute. Technological substitute kan jedhamu product which satisfies the same demand. Prodaaktiin demand wal fakkaatu satisfy godhu. Technological substitute jedhama. Fakkeenyaaf all motors. Motorri hunduu ittiin deemuudhumaaf fayyada diimandii wal fakkaatu miti godha jechuudha. Cars they provide transport. Motoroonni hundiyyuu an isaan fayyadan transportiidhaafidha. Kanaafuu technological substitute jedhamu jechuudha motoroonni hunduu.
makinaanis akkasuma makinaan dhaabbileen garaagaraa oomishu hundiyyuu ittiin imaluudhumaaf tiraanspoortiidhumaaf fayyadu dimaandiin isaan miit godhan dimaandiin isaan fayyadanii wal fakkaataadha waan ta'eef teeknoolojikal sabsiidiyuu jedhamu jechuudha. Products which satisfy the same demand want economic substituting garu products which have similar price and satisfy the same demand the same demand satisfy garu akkasumalle price insani sima wal fakkata warita economic substitute ramochu technological substitution the same demand products which satisfy the same demand to sakopa price insani wal chalu dandachu an technological substitute economic substituting garu product which have similar price in the satisfy the same demand product demand wal fakkata satisfy god akkasuma price insa sima wal fakkata te warde economic substitute irachu. We do not have single equilibrium price for differentiated products but a cluster of prices ega product on yero differentiate tani single kanta price insa kana gurgramanne single ni murtawochu ra equilibrium under monopolistic competition ega monopolistic competition ni kesa equilibrium ino akametina short run equilibrium in long run equilibrium ni pointi kamera targama kanjedu dalla at equilibrium firm should produce at a point where anya jalkabalal short run equilibrium isat short run equilibrium ratti firmin tok equilibrium ragai kanjeramu monopolistic competition ni in jalka marginal revenue walkita marginal cost yotofi marginal cost is greater than marginal revenue yokinu marginal cost is increasing yotayrachu ga condition ile majra in jalka marginal revenue walkita marginal cost bakatte tayratti equilibrium ragaira ennachu marginal revenue walkita marginal cost tayitini condition ile mapanimmo slope of marginal cost is greater than that of marginal revenue anachu marginal cost is increasing echu the firm charges the corresponding price based on its demand curve ega price in charge tau demand irattundayetra kanafu at equilibrium firm in tokko short run irratti monopolistic competitive firm in tokko economic profit argachu danda lose gochu danda kanachun kasaru danda achura yokin immo normal profit argachu danda normal profit echuni normal profit argachara kanjero firm in tokko economic profit insa yero zero tawda ega normal profit economic profit wanta takana hi kasa hunda macroeconomic zwani kezat tilal libra darbi nera war barbadan isadru tanilal donde su amma zakana the nature of profit in that equilibrium depends on the relationship between price and average cost ega firmin tokko bufate kasare kanjero monopolistic competition kezati price safi average cost isa wali madallachu equilibrium irati at equilibrium price and average cost yo chale price is greater than average cost yote the firm earns economic profit firm in economic profit argatajo ega price is greater than average cost yote average revenue is greater than its average cost taacho when price less than average cost the firm incurs a loss price insa average cost ida garitana ngaru firm in loss goden kasaraacho ega price in average cost ira garita ira jachuni average revenue sa lezan average cost ta usati ni kam bramo when price equal to average cost the firm earns normal profit price walkit average cost ta nanimo kunun sadan sai point equilibrium irattra kanafu point equilibrium irat price walkit average cost ta nan firm means normal profit argatachu ega price walkit average cost chun average revenue sa walkit average cost ti normal profit argatachu profit insa zero da economic profit insa zero rachu kezi sajal kabalalo monopolistic ali combiti firm with positive profit economic profit kan argatu yomida kun yerotti price is greater than average cost yerota utti economic profit argata jenera kana ho graphican halallu ega ni dima da nagarchi bame kun demand isati demand karbira negative downward sloping in kunimo marginal revenue da ega average total cost inimo u shape kanada kunoti asin average total cost ijira asimo marginal cost ijira ega point in equilibrium akuma as jalqabalalle bakatti marginal revenue walkita marginal cost tefi slope marginal cost is greater than that of marginal revenue bakatti point in equilibrium argama jenera
kanaafuu pointiin ikiliibiree bakkatti marjinaal koostii walqixa marjinaal riibiinii yoo ta'u jechuun marjinaal koostiin kunooti marjinaal riibiiniin kunooti pointii kanarratti pointiin amma diimaadhaan sinitti agarsiisaa jiru kanarratti marjinaal koostii fi marjinaal riibiiniin kiroos wal godha. Kanaafuu ikiliibireem kuwaantitiin kiwii waanii kanadha jechuudha. Firmiin kun oomishuu qabu ati ikiliibireem amaantiin awutpaatiisaa kiwii waaniidha jechuudha. Ikiliibireen kuwaantitii kiwii waanii erga argannee booda qixxuma isaatiin ol baanee amma diimaan dikarbiitti deemuudhaan kunoo iddoo kanatti diimaan dikarbii kiroos godha waan ta'eef qixxee diimaan dikarbii kanarratti piraasiisaa immoo pii waaniidha jechuudha. Ati ikiliibireem piraasiisaa immoo iddoo kanatti arganna. Ikiliibireem irratti piraasiin ittiin gurguru qabu pii waanii kanadha. Kanaafuu ikiliibireem kuwaantitii kiwii waaniidha. Ikiliibireem piraasiin immoo pii waaniidha. Egaa pointii ikiliibireemii kanarratti piraasii fi avireeji koostii isaa waliin madaaluudhaan firmiin kun loos godhe moo ikoonoomik piroofitii argate moo noormaal piroofitii argate moo kan jedhu murteessina waan ta'eef egaa piraasiin iddoo kanadha. Ati ikiliibireem avireeji koostiin isaa immoo giraafiin avireeji koostii yuu sheeppiin kun kan inni pointii ikiliibireemii kana. Pointii ikiliibireemii jechuun kiwii waaniidha. Kiwii waaniin asii ol dhufee kunoo qixxee kanarra jira jechuudha. Kan inni pointii ikiliibireemii kana kiroos godhu iddoo kanarratti iddoon pointiin ammaa kana isinitti agarsiisu kanarratti avireeji tootaal koostiin kiroos godha jechuudha. Kanaafuu avireeji tootaal koostiin keenya kunoo qixxee pointii sii kanarra kan jirudha. Kan inni itti pointii ikiliibireemii kiroos godhu piraasiin keenya immoo ol ka'ee jira kunooti. Kanaafuu piraasiis gireeter isaa avireeji tootaal koostii. Kanaafuu ikoonoomik piroofitii argata jechuudha asitti. Poozitiiv piroofitii yookiin immoo ikoonoomik piroofitii argata. Biikoos piraasiis gireeter isaan avireeji koostii ta'edha iddoo kanatti. Piraasiin kun iddoo kana jira. Avireeji koostiin isaa immoo bakkatti avireeji tootaal koostiin isaa kun pointii ikiliibireemii kun ta'edha waan ta'eef kunoo pointii sii kanarra jira. Piraasiis gireeter isaan avireeji tootaal koostii ta'eetiin ikoonoomik piroofitii argata jechuudha asitti. Kan itti aanu kun immoo haa ilaallu normaal piroofitii argata. Biikoos as keessatti avireeji tootaal koostiin isaa fi piraasiin isaa walqixa. Egaa akkuma isa dura bakkatti marjinaal koostiinii fi marjinaal riibiin kiroos kan wal godhu pointii kanarrattidha. Qixxuma isaatiin dhufne amma diimaandii karbii itti dhufna. Egaa piraasiin kanadha. Ikiliibireemii irratti kuwaantitii waatuppatiin isaa makii waanii kanadha. Egaa pointii ikiliibireemii kana kan kiroos godhu avireeji tootaal koostiin isaa pointii ikiliibireemii kan kiroos godhu iddoo kanarrattidha. Kanaafuu avireeji koostiin isaa fi piraasiin isaa walqixa ta'e jechuudha. So piraasii fi avireeji koostiin isaa walqixa taanaan immoo noormaal piroofitii argata jechuudha firmiin. Kana jechuun ikoonoomik piroofitiin isaa zeeroodhaan noormaal piroofitii argata jechuudha. Keessitti aanu kana keessatti immoo haa ilaallu kanatti marjinaal koostiin marjinaal riibiniin kan kiroos wal godhu iddoo kanarrattidha. Kanaafuu kuwaantitiin ati ikiliibireem kuwaantii waatuppatiin isaa kiwii waanii kanadha. Egaa qixxee isaatti ol dhufuudhaan iddoo kanarratti diimaandi karbiinsa bakka diimaandi karbii kiroos godhu kanarratti pii waanii kanadha. Piraasiinsa ati ikiliibireem piraasiin ittiin gurguruu qabu pii kanadha jechuudha. Avireeji tootaal koostiinsaa garuu pointii qixxee kiwii waaniitiin qixxee ikiliibireem kuwaantitiitiin jiru kana kan kiroos godhu avireeji tootaal koostiinsaa iddoo kanattidha. Egaa giraafiin avireeji tootaal koostii yuu sheeppii kanadha. Kanaaf pointii ikiliibireemii kana kan kiroos godhu iddoon ammas nitti agarsiisaa jiru kanarrattidha jechuudha. Avireeji tootaal koostiin pointii ikiliibireemii kan kiroos godhu iddoo kana. Kanaafuu avireeji koostiinsaa qixxee kanarra jira. Piraasiinsaa garuu gadaanee jira. Kanaafuu avireeji koostiinsaa piraasii caalee jira jechuudha. Avireeji koostiin piraasii caalee irra taanaan immoo firmiin kun loos godha. Negatiiv piroofitii argata luusiidha jechuudha. Egaa amsinii galeera jedhee yaada keessii sadattu jira. Noormaal piroofitii, poozitiiv piroofitii yookiin ikoonoomik piroofitii fi negatiiv piroofitii yookiin immoo luusiidha jechuudha. Egaa irra deebitanii ilaaluu dandeessu. Isinii bakka hin galletti viidiyoo kana duubatti deebistanii irra deebitanii ilaaluu dandeessu. Egaa warri iddoo sabiskiraabiin godhin ilaalaa jirtan akka nama mana nyaataa seenuudhaan nyaatee ka'ee itoo gatiin kaffaleen bayeettanis ilaalaa sabiskiraab godha akkasumallee laayik godha. Ittaan suudhaan immoo numeerikaal egzaampilii kana ilaallu. Firmiin monopolistikaalii kompiitiitiv maarkettaa isaan inversi diimaandoo pii kwaaltuu 85 maayinas 4 kiwu wiiz tootaal koos giiben baay'ee tootaal koos kwaaltuu 24 pilaas 13 kiwu solv ze piroofit maksimaayizing piraasend awutpaat. As keessatti kan nuti gaafatamne piroofit maksimaayizing leebel of
ప్రాసీ పి ఆత్పతి క్లిబ్రేం ప్రాసీ పి క్లిబ్రేం ఆత్పతి అచ్చు ఇగా ప్రాసింగ్ ఎన్న మేరా ఇది ఫైవ్ మైనస్ ఫోర్ క్యూ వేరా టోటల్ కోస్ దీని సమ్మా కన్నడా ఇగా ప్రాఫిట్ అచ్చు నీకు సహా టోటల్ రీవెన్యూ మైనస్ టోటల్ కోస్ తీరా టోటల్ రీవెన్యూ రా టోటల్ కోస్ తీరు చూడా గన్ను తరగను ప్రాఫిట్ కేంద్రా ఇగా టోటల్ రీవెన్యూ నస్కేసత్తి నుతి బేకు గమను టోటల్ రీవెన్యూని ప్రైస్ టైమ్స్ క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తి టోటల్ రీవెన్యూ ఈక్వల్ టు ప్రైస్ టైమ్స్ క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తి సా తౌసా కనన్ రోయలా లేజరా పి క్యూ విడచురా టోటల్ రీవెన్యూ అర్గచురా ఫి కనాఫు బక్క టోటల్ రీవెన్యూ కనరత్తి కనుదగశిను ప్రైస్ టైమ్స్ క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తి ఇగా ప్రైసింగ్ కేన్యా 85 మైనస్ 4 క్యూ విడకెన్న మేరా 85 మైనస్ 4 క్యూ ప్రైసిరా టైమ్స్ క్వాంటిటీ ప్రాస్ టైమ్స్ క్వాంటిటీ తో టోటల్ రీవెన్యూ వాంటే టైమ్స్ క్యూ ఎన్న క్యూ ఈ కన అంబాయిజన మైనస్ టోటల్ కోస్ట్ ఎన్న టోటల్ కోస్ట్ ఏమ కొనస్తి కన్న మేర 24 ప్లస్ 13 నిడ కనాఫ మైనస్ 24 ప్లస్ 13 క్యూ ఎన్న ఇక కనో జెచురాని ప్రాఫిటింగ్ కేన్య 72 క్యూ మైనస్ 4 క్యూ స్క్వేర్ మైనస్ 24 కంజరు కన రూపా ఇక ప్రాఫిట్ కన అర్గన్ని డెరివేట్ గోనా చెడ ప్రాఫిట్ కన డెరివేటివ్ ప్రాఫిట్ విత్ రిస్పెక్ట్ టు క్యూ ఎరో డెరివేట్ గోను ఇక ప్రాఫిట్ డెరివేట్ గోనచ్చుని స్లో పీస్ అర్గన్నచ్చు కనాపు డెరివేటివ్ ఫంక్షన్ ఇకన 72 మైనస్ 8 క్యూ ఇరుఫా స్లో పీ అర్గచ్చు డెరివేటివ్ సా జీరో తికెత్తేసిన 72 మైనస్ 8 క్యూ ఈక్వల్ టు జీరో జన్నే జీరో తికెత్తేసిన కన ఎరో సాల్వ్ గోను క్యూ ఇన్ క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తిని సా తోర్బాతే మీల మరో సడ్డేది సగల్ కన రుఫాచ్చు క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తి క్యూఇన్ సగల్ రుఫా ఎర్గ క్యూఇ అర్గన్నే పి ప్రాసి సామో అర్గచ్చురాఫి సగల్ కన ఈక్వేషన్ ఈ ప్రాసి కేసత్తి సగల్ కన బక క్యూఇ గచ్చిన అచ్చుడ క్యూఇ కన సగల్ గోనచ్చురా సో 85 ప్రాసిస్ 85 మైనస్ 4 క్యూ అంతరు 85 మైనస్ 4 టైమ్స్ 9 జన్న అప్పుడు తమీ సగల్తాచ్చు కనాఫో ఆతి క్యూలిబ్రేమ్ క్వాంటిటీ ఆఫ్ ఉత్పత్తి ఇంకేం సగల్ ప్రాసినిమో అప్పుడు తమీ సగల్ లోపాచ్చు ఇంకా సెనివింగల్ లేదా రడేవితని రూపత్తి డేవిస్తని ఎలా ఉండేసు ఒలమాగలత్తి వాంతుకొని ప్రాసింగ్ ఎన్న మేర టోటల్ కోస్ట్ ఇంకెన్న మేర ప్రాఫిట్ ఎరగచ్చు టోటల్ రివెన్యూ మైనస్ టోటల్ కోస్ట్ ఎన్న ఇక రివెన్యూ కోస్ట్ ఎరగచ్చురా ఈక్వేషన్ ప్రాఫిట్ ఇక నెరగర్గన్నే పోడా ఈక్విలిబ్రియం పీవి ఈక్విలిబ్రియం క్యూవి కే నెరగొచ్చురా అబ్కాయగా ఎస్లో పెరగచ్చుగా అంటే ప్రాఫిట్ ఇక నువ్వు రిస్పెక్ట్ క్వాంటిటీ డెరివేటివ్ కొని జీరో తెచ్చిన కనాపు సంబోడ క్యూవిపి పి అరగనచ్చురా ఇక కన మమ్మతలాలి షోర్ తరాని రత్తర్ ఎగ్జాంపుల్ ఇంకొని మొనపులిస్తూ కంపిటీషన్ షోర్ తరానికి సత్తి అమ్మో తా చూడా లాంగ్ రాని రకంలు తిరాళ్ళు లాంగ్ రాని ఈక్విలిబ్రియం చెచ్చురా ఇక లాంగ్ రాని రత్తిమో అక్క సకన అండ్రా అక్క షోర్ తరాని ఎకనామిక్ ప్రాఫిట్ అరగచ్చు ఉండవు ఫిర్మిని మొనపులిస్తూ కంపిటీషన్ తయ్య తొక్క లాంగ్ రాని ఫిర్మి మొనపులిస్తూ కంపిటీషన్ తయ్య తొక్క లాంగ్ రాని రత్కైన అరగతు నార్మల్ ప్రాఫిట్ ఇక నార్మల్ ప్రాఫిట్ అరగత చెచ్చుని ఇకోనామిక్ ప్రాఫిటింగ్ సా జీరో రాచు కనాపు అసరత్ వల్పక్కాత పెర్ఫెక్ట్ కంపిటీ విభాన పెర్ఫెక్ట్ కంపిటీ కేసత్తి లాంగ్ రాని రత్తి పిర్మి ఇంకా ఇన్నర్గతం నార్మల్ ప్రాఫిట్ ఇరమలే ఇకోనామిక్ ప్రాఫిట్ ఇన్నర్గతం నేర్రా కనాపు అసత్తిసి మొనపలిస్తే కంపిటీషన్ కేసత్తిసి పిర్మి లాంగ్ రాని రత్తి కన్నర్గతు నార్మల్ ప్రాఫిట్ ఇరమలే ఇకోనామిక్ ప్రాఫిట్ ఇన్నర్గతు ఇకోనామిక్ ప్రాఫిటింగ్ సా జీరో రాచు కనాపు జీర శ్రీ డిస్టనిక్ మోరలో లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం ఇక లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం కనరత్తి మోడేల సరిదు జరాచు అక్కమితి గర లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం తిరేమచ్చుని అక్కమితి నార్మల్ ప్రాఫిట్ అర్గత అని చెప్పడం అంతేపి మోడేలు సరి కనగల లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం వీజ్ ఫ్రీ ఇంటీరియర్ ఆఫ్ న్యూ ఫిర్మిస్ లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం వీజ్ ప్రైస్ కాంపిటీషన్ అమాంగ్ ఎగ్జిస్టింగ్ ఫిర్మిస్ అంటే లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం వీజ్ ప్రైస్ కాంపిటీషన్ అమాంగ్ ఎగ్జిస్టింగ్ ఫిర్మిస్ అంటే ఫ్రీ ఇంటీరియర్ ఆఫ్ న్యూ ఫిర్మిస్ సంకన సార్ అంత కొత్త కొంకల్లాలు తాచూడా ఇన్ని జల్కవా లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం విజ్ ఫ్రీ ఇంటీరియర్ ఆఫ్ న్యూ ఫిర్మిస్ ఇన్ దిస్ మోడల్ ద ఎగ్జిస్టింగ్ ఫిర్మిస్ ఆర్ అస్యూమ్డ్ టు బి ఇన్ ద షోర్ట్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం రియలైజింగ్ అవర్ నార్మల్ ప్రాఫిట్ ఎగ్జిస్టింగ్ ఫిర్మిస్ డోంట్ హ్యావ్ ఎనీ ఇన్సెంటివ్ టు అడ్జస్ట్ దేర్ ప్రైస్ బట్ లాంగ్ రాన్ ఈక్విలిబ్రియం ఇస్ అటైన్డ్ బై న్యూ ఎంట్రెంట్స్ హూ ఆర్ అట్రాక్టెడ్ బై ద లుక్రేటివ్ ఆర్ రివార్డింగ్ ప్రాఫిట్ మార్జిన్ ఇంకా వాంకన స్నేహి చూపి ఒలుమా గలత్తి
modeloonni sadan kun akkamitti long run equilibrium irratti firmanni normal profit argatu akkamitti gara normal profit dhufu kan jedhudha. Kanaafu long run equilibrium with free entry of new firms kan jedhu kun free entry of new firms dha waan ta'eef firmoonni short run irratti abnormal profit argachaa jiru jedha. Abnormal profit jechuun profit guddaa profit baay'ee rewarding ta'e argachaa jiru short run irratti. Kanaafu firmoonni kun short run irratti abnormal profit waan argachaa jiraniif existing firms don't have incentive to adjust their price. Price isaanii adjust gochuun barbaadan maala bu'aa gurguddaa argachaa jiru waan ta'eef. Egaa bu'aa gurguddaa waan argachaa jiranii profit isaanii bu'aa gurguddaa waan argachaa jiranii price isaanii waan adjust hin gooneef long short run irratti bu'aa gurguddaa akka kan argatu price isaanii adjust gochuun barbaadan. Erga ta'eetti long run irratti garuu sababa isaan short run irratti bu'aa kana gurguddaa argachaa jiranii fi firmoonni haaraan gara prodaktii sunitti dabalamaa deemu jechuudha. Prodaktii sun oomishuu jalqabu firmoonni prodaktii sun oomishan baay'achaa dhufu jechuudha. Yeroo firmiin itti baay'atu dirqamayyuu gara gatiidhaan wal dorgomuutti deemanittiin gatiinsa surraa jechuudha. But long run equilibrium sustained by new entrants who are attracted by lucrative or rewarding profit margin. Kanaafu sababa short run irratti profitii gurguddaa argachaa jiraniini firmoonni haaraan yerootti seenanii firmoonni haaraan prodaktii oomishu yeroo jalqabanii firmiin itti baay'ate equilibrium irra ga'u jechuudha. Long run equilibrium attained ta'a. Bu'aa gurguddaan argatan sun hin hafaa jechuudha firmiin yerootti baay'atu. Inni lammaffaan immoo long run equilibrium with price competition dha. Inni kun immoo long run equilibrium with price competition among existing firms. There is optimal number of firms. Kun immoo jalqabumayyuu optimal number of firmii jira. Firmii baay'ee ga'aa ta'etu jira. Price competition isaan gidduu jira jechuudha. Kanaafu price competition firmoota gidduutti jiruun price adjusted ta'etiin long run equilibrium irra ga'a normal profit irra ga'a jechuudha. Adjust of godheetiin sababa price competition hin jiruun. This model assumes that the number of firms in the industry is optimal, no entry or exit. In the long run equilibrium is reached through price adjustment or price competition of the existing firms. Kanaafu as keessatti immoo firmoota hedduutu jira optimal ta'etu jira waan ta'eef price competition hin jira. Price competition isaan gidduutti gaggeeffamu kana long run equilibrium irra normal profit irra ga'u jechuudha. Long run irratti kan argata normal profit waan ta'eef. Inni sadaffaan immoo modelli sadaffaan immoo long run equilibrium with price competition among existing firms and free entry of new firms. Modelli tokkoffaa fi lammaffaa isaan kan walitti qabatedha. Firmoonni haaraanis inuma seenaniitti dabalamu akkasuma price competitionis immoo nama jira lamaan isaatii jechuudha. Modela kanaan tokkoffaa fi lammaffaa sun kan walitti qabatedha. Kanaafuu walumaa galatti monopolistic competitionii keessatti firmiin kan argatu long run irratti normal profitiidha malee economic profitii miti jenneerra. Egaa normal profitii argata taanaan paraasii walqixa average cost ta'uu qaba. Kanaafuu long run equilibrium giraafiinsa kana fakkaata jechuudha. Pointii equilibrium irratti kunoo pointii kanarratti paraasii walqixa average total costidha. Egaa karbiin average total cost U-shape kanadha kan inni pointii equilibrium kana kan godhu. Qixxee nama piraayisii irrattidha. Piraayisii walqixa bireeji tootaal koostii waan ta'eef noormaal piroofiitii argata jechuudha. Ati kilibireen pooyintidha. Egaa marjinaal riibiin walqixa loongiraan marjinaal koostiidha. Loongiraan abireeji koostiin immoo walqixa piraayisiidha. Dimaandi karbiin lama jiranneerra aktuwaal seel dimaandi karbiin jira. Persiif dimaandi karbiin jira. Kanaafu aktuwaal seel dimaandi karbii walqixa persiif dimaandi karbiitii walqixa loongiraan abireeji koostiiti. Kana tokkoon tokkoon asuma giraafuma kanarratti ilaaluu dandeenya. Pointii kilibireemii irratti marjinaal riibiin walqixa marjinaal koostiiti kan jedhu pointiin kana kunuuti. Marjinaal koostiin asii olii akkasitti kan jedhudha. Daawwaarri zilooppiingii ishiin kun immoo marjinaal riibiinidha. Ikilibireemii irratti marjinaal riibiin walqixa marjinaal koostii bakka ta'e kanarrattidha. Kanaafuu ikilibireem kuwaantitiin keenya asii jechuudha. Kanaafuu ikilibireem piraasiin keenya immoo bakkuma marjinaal koostii walqixa marjinaal riibiin ta'e kanarratti dhufneetiniin hamma dimaandi karbiitti deemna. Kun pointii kanarra jechuudha. Equilibrium pricing keenya egaa long run irratti normal profit argata waan ta'eef average total costiin isaan inni equilibrium kana cross godhu bakkuma walqixa pricing ta'e kanarrattidha. Akkasuma actual sell demand curve fi perceived demand curve pointii equilibrium kanarratti cross wal godhu jechuudha. Egaa DD inni kaapitaaliin kun actual sell demand curve dha. DD inni small kun immoo perceived demand curve dha.
kanafu pointi equilibriumi irratti actual sell demand curve fi perceived demand curve in cross wall godhechuudha. Monopolistic competition keessatti price wall kit average total cost ti kanachu long run profit ni normal profit irachuudha. Long run irratti normal profit argata male economic profit in injuru echuudha. Demand curve in lamansa perceived demand curve fi actual sell demand curve in pointi equilibriumi kanarratti cross wall godhu. Marginal revenue waggeta marginal cost bakka ta'e irratti equilibriumi kan jiru yaaduma kanadha kan ibsu barreeffamni kun. Meettansuudhaan example kana ilaallu. Suppose proportionate demand curve DD facing a firm working under monopolistic competition is given by P equal to 36 minus 2x dha prasinsa kanadha. Long run average costin is more x square minus 18x plus 100 dha. What is long run equilibrium pricing dot path label of an individual firm? Ega long run irratti equilibrium pricing ifi equilibrium outputin meeqa dha jedha kan nuu kenname P kana fi pricing fi long run average cost dha. Kanaaf solutionin isaa ega long run irratti akkuma sitti jenne long run average cost equal to price jenneerra. Kanaafu pricing walqixa long run average costiti. Pricing kenname 36 minus 2x dha. Long run average costing kenname x square minus 18x plus 100 kan jedhu jara kana walitti create goona jechuudha. Price walqixa long run average cost jedhu kana walitti create gochuudhaan x 8 arganna jechuudha. Kanaafu x yeroo 8 argannu substituting the value of x in the demand function via p value x argannee booda bakka x kana bakka 8 kana p keessa gashina 36 minus 2x kan jedhu kana 2 times 8 goona akkas gochuudhaan p walqixa 20 arganna jechuudha. X 8 p 20 kana jechuun long run irratti equilibrium quantity long run equilibrium output in price 8 units in 20 units. Long run irratti equilibrium quantity yookiin output in 8 equilibrium pricing keenya immoo 20 ta'a jechuudha. Taansuudhaan immoo monopolistic competition and efficiency kan jedhu kana laallaa egaa xumuraan jira. In monopolistic competition, neither productive or nor allocative efficiency occurs in long run equilibrium. Eka monopolistic competition ni keessatti productive efficiency ni is allocation efficiency ni is injuru. Neither nor productive efficiency is allocation efficiency ni is injuru jechuudha. Monopolistic competition ni keessatti productive efficiency is achieved when output is produced at minimum average total cost. Eka productive efficiency ni tokko kan achieved ta'u yoo price ni minimum average total cost ifaan walqixa ta'edha. Garuu monopolistic competition keessatti price walqixa minimum average total cost miti. Garuu akkuma dura ilaallee giraafii kanarraa ilaallee price ni kunoo qixxee kanarra jira. Minimum average total cost garuu giraafii average total cost UCP kana keessa bakka minimum isa gadi aanaasaa jechuudha. Minimum average total cost garuu naannoo kanadha gadi aanaadha jechuudha. Pirasiin garuu gubbaa kanarra jira. Kanaafuu pirasii walqixa minimum average total cost miti waan ta'eef productive efficiency achieve hin godhu jechuudha. Productive efficiency achieve gochuu hin danda'u jechuudha monopolistic competitioniin. Nettaan immoo allocative efficiency ilaalu. Allocative efficiency achieved when the value consumers place on goods or service or reflected in the price they are willing to pay equals the cost of the resource used up in the production. Allocative efficiency ni waan achieved ta'u valuun yookiin hammi maallaqaa konsuumeriin prodaaktii tokko ittiin bituuf fedha qabu hamma koostii prodaaktii sunitti ba'ee faana walqixa yoo ta'e. Kana jechuun piraasii walqixa marjinaal koostii yoo ta'edha jechuudha. Allookitii efishensii anachiibri ta'u. Garuu akkuma dura ilaallee monopolistii kompitishinii keessatti piraasiis gireedder isaa marjinaal koostiidha. Piraasii marjinaal koostii ni caala malee walqixa marjinaal koostii miti. Kanaafuu allookitii efishensiin achiibri hin ta'u jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti monopolistii kompitishinii keessa productive efficiency is allocative efficiency is achieved ta'uu hin danda'u jechuudha. Inni kan biraa yaala keessatti ilaaluu qabnu monopolistic competition decision did not maximize social welfare since equilibrium price is higher than marginal cost and output is below social desired level. Egaa monopolistic competition ni social welfare maximize hin godhu. Sababni isaa gatii guddaatti gurguratu jechuudha. Amma akka monopolii sunillee baay'ee wadaduu baatu dorgommiin illee jiraatu malee gatiin hin dabala waan ta'eef piraasiin marjinaal koostii irra ni caala waan ta'eef
social welfare maximize hin godhu jechuudha. Tansonan excess capacity in the comparison with perfect competitive in the monopoly alalu. Ega long run equilibrium of firms under monopolistic competition is attained at a point where the perceived demand curve is tangent to long run average cost curve. Ega monopolistic competitive market is the long run equilibrium can achieve it all at a point where perceived demand curve is tangent to long run average cost curve. Bakkatti perceived demand curve fi long run average cost curve keenya tangenti wali ta uttirachura kan equilibrium point in argamachura kanafu compared to the long run equilibrium of the perfectly competitive firm and monopolistically competitive firm produce smaller units of output yero monopolistic competition fi perfect competitive market ti wali madallu monopolistic competitive market ni produces smaller unit of output amme outputi monopolistic competitive in produce godu tinnora prasi molalle prasin monopolistic competition higher ida perfect competitive chala weed ida jechu da monopolistic competitive in prasin sa prasis abba marginal cost of production ega monopolistic competitive in prasin sa marginal cost ira chala yero perfect competitive garu perfect competitive in prasi orketa marginal cost iti Nicambra monopolistic competitive oppress on the falling part of long run average cost curve. Ga monopolistic competitive and operate guru falling part long run average cost curve. Euro perfect competitive guru perfect competitive market in my operate guru minimum point of long run average cost curve. Graphic tanager gana lalu monopolistic competitive firm in Kanahakata. Perfect competitive peer minimum kana fakkata as kesatti yero perfect competitive akkuma microeconomics 1 chapter 5 kesatti lalle prasini walqita marginal revenue ti walqita average revenue ti lenni ras kesatti monopolistic competitive kesatti garu equilibrium kan achieved to monopolistic competitive kesatti falling part of marginal cost kanarra asina point kanarra amma singade marginal cost income fall taira falling part of marginal cost can arrest the price in equilibrium price if equilibrium quantity of output in conjecture as perfect competitive case at the guru price in minimum point of average total cost can arrest it fall tide of a minimum irregular can arrest the rejecture price equilibrium price if equilibrium quantity of output in falling part of average total cost is on the minimum point of average total cost can rejecture tansura anima monopolistic competitive if monopoly compare gona ga monopolistic esatti economic profit in arga monopoly market esatti economic profit in arga long run irratti achu monopolistic competitive esatti garu at long run normal profit male economic profit in arga mundando echura nikambra monopolistic competitive esatti for monopoly wali madalle flatter demand curve for monopolistically competitive firm while poor monopoly steeper demand curve jarakan yero wali madallu demand curve in kan monopolistic competitive flatter kan pure monopoly more steeper idachu yero compare gon tansuran excess capacity arallu a firm has excess capacity if the quantity it produces less than thus the quantity at which average total cost is minimum firmin tokko excess capacity qaba kan jedhamu quantity inni produce godhu bakkatti average total cost insa minimum ta'u gadi dhawate bakkatti average total cost insa minimum ta'u dursetinin equilibrium isa ragawate excess capacity qaba chuna kana salbamatti graph isa lalu graphicana raulalle minimum average total cost in do kanada average total cost in kunoti minimum average total cost in bakan sinita garsizu kanada carvi average total cost u shape kana minimum insa do kanada equilibrium ir kanga garu ido minimum average total cost ibrange ido average total cost in kunasi da warde asin do faru point in equilibrium isa garu dursetira minimum average total cost ibratongen equilibrium ibragachu yo akaste excess capacity kaba if the quantity is
it produces less than that the quantity at which average total cost is minimum. Bakati average total cost is a minimum to do setting quad equilibrium quantities are ragachuna. Minimum average total cost any point the canada conoti. It don't minimum average total cost the canada to produce good at 80. Equilibrium is I don't minimum average total cost the canada final get a dot 80. Quantities are do canada to equilibrium. Amagaru equilibrium quantities are a do canada rat your quantity produced to do canada canabu. Minimum average total cost is a do setting equilibrium point the raga canabu excess capacity kabach. Quantity produced in dogana dante. Efficient scaling garu and efficient scaling rakanjaram guru ido minimum average total cost irat produce gochudan date. Efficient scale kanjaram. Kanabu garagaruman quantity produced in efficient scale kan giddu juru excess capacity edam. Garagaruman efficient scale fi quantity produced te kan giddu juru excess capacity jaramachu. Ega kan agamma walillalle kana fakkata kana mawajillalle kane microeconomics 2 chapter 1 monopolistic competitive market tira iga war channel kana faratatin subscribe gochu indagatina nanjar jaral leontae wana gochu kabu yadana kenna suta jedi ittefofi kana sirre sechani yadana kenu indagatina commentina barresa like le kuda share gochu na riyo te kesam branga Corsicana tenuva jetamo cavalle varretta, na barresa commenti rattin, na gantura.